Hai hai, jirra jirtu hordoftoota YouTube channel fayyoo jaalalakkan jirtu nagaa keessan nun kunarra baay'ee fataa inni nagaa keenyadha. Warqii wajjini warqii leenjisaa hin jira. Achisaa waaqeffatan. Har'a akkamitti bareedee ramdi? Baay'ee akkatti bareedee argaa jirtu. Na har'a bakka baay'ee tokko fataa jennee jirra, zanaa inni jira nutti bareedee jira. Kanaaf har'a iddoo tokko deemaa jirra. Nama wayii gaafachuu deemna. Nama akkami? Nama wayii jenna. Maqaan na hin lakki. Yeroo baay'ee illee an viidiyoo irratti dalagaan ture. Fayyoo ati Finfinnee keessa jirtamti maaliif bira naqxu? Maaf bira naqne? Warri YouTube abashoota Amaariffaan hojjetan wal bira dhufu. Yeroo baay'ee wal dubbisu, wal faana hojjetu. Maal naqne silaa Finfinnee jirta jedhanii nama baay'een na komataa ture. Haraga wanti tokko guyyaa isaa malee hin ta'u beektu. Yeroo malee hin ta'u. Nama kana jechuudha yeroon biyya galee isa arguuf ture yaadee ture jechuudha. Allee yeroo tokko viidiyoo irratti hojjedhee isa galateeffadheen ture. Baay'een jaalladhaan baay'een kabajaanii isa arguuf ture. Garuu mijachuu didee ani fayyoo bira guyyaa afur guyyaa beekas bira bulee yeroo nuffisan. Isa bira bulee fayyoo bira ture nan galii gara baale jechuu maal ani baaleen ture. Akka galiin garuu dawwalee fira wal agarra waliin jennee ta'uu wadidee malee jechuudha. Annaa kanaaf har'ammoo Daawwanni hundiyyuu guyyaa qabu. Yeroo malee hin ta'u. Ijoolleen baay'een Finfinnee keessa jirtu. Finfinnee garuu akkatti walirraa faffagaatu na garreetti. Iddoo tokko deemuudhaaf guyyaa tokko sitti fudhata. Namni suni garuu eenyu akka ta'e viidiyoo kana keessatti dubbannu. Eenyuun akka dubbisu deemnu har'aa. Isinillee baay'ee beektu. Yuutuubii guddaa qabaa. Ijoollee biyya Arabaaf illee sagalee ta'aa ture. Haa baay'ee jechuudha. Baay'ee jaallattanii. Yeroo nu eegdu achi deemnee viidiyoo waan viidiyoodha waan isin agarsiisnuuf. Tokko xixiqqa nutti gargaaru. Raayidiidha. Tola nufeef immoo. Raayidiidha. Raayidii miti makiina manaati. Raayidoonni warra akkasi lakkoofsa sadii ilaali qola lakkoofsa sadii ta'an raayidii. Makiina manaas eebiin ta'an. Makiina manaa lakkoofsi kan biraati. Annaa akkasiin jennaa. Kanaafuu har'a. Amma xiqqoo walirraa fagaannaa safarri keenyaa haa ta'u garuu nama jaalatan jechuudha. Jaalalli fageenyi hin daangeessu. Fageenyi jaalala hin daangeessu. Ani saloonni itti uffachaa ture isheen immoo gaara itti uffachaa turte yeroo walitti gindimu yennoo adii yaalee akka waa walii galee adii maali seetani tokko nagaa agarsiisa jaalala agarsiisa. Damoo damaq nama godha baqa karmatti yoo adii uffatte. Si bareecha adii jechuudha. Kara muudiin keenya yoo cammaa cimbara. Almoo kutaa gabaabduu wayii uffachiin uffadheen jira. Maal Finfinnee keessa maal rakkoo qaba yaa. Finfinnee keessa rakkoo qaba yaa. Finfinnee keessa koo qumxaadhaan warri deeman jiru. Kanaafuu. Ani immoo uffata gabaabaa baay'een jaalladha duraanii warqii maal gootaa bitta kana dhala yeroo ani fi'eenni irraa bitee seen agarsiisa. Qaamisaan illee agarsiiseera. Warqii kana amma akkamitti uffattate maa uffata gabaabaa bitta dha. Gabaabaa dhan jaalladha. Yaa'u naannoo isaaniitti baadiyyaatti illee hin uffatamu. Feemii baay'ee. Ani uffata tokko harkaan hintu hin baadiyyaatti. Sababni isaa maazariin gaafa tokko yoo qabiste hin uffadhe yeroo nan deeman uumama jetti. Miilumatti dhabatte. Biyyi sin dhiisuu sirraan bu'anii kanaaf iyyuu. Uffattee deemtu uffata kanatti jechuun waan dandeessa uffata gabaabaa qamisii maalii biyya isaaniitti uffadhee beeku surree malee jechuudha. Baay'ee keenya baadiyyaa surree yoo uffattu nama laala. Surree yoo baay'ee jira. Namaa sirra bu'a. Mataa jechuutti kana shaashii hidhachuu naamnaa bitu matumuu yoo gadi gadhiis ta'uu deemtu. Hin ta'u nama shaashii hidhatu. Mataan namaatu waan biraa godha. Mucaallee akkanatti qullaa baatame hin deema. Hin oskite mucaallee. Mucaa waggaa aga waggaa sadiitti hin dhoofu. Anaa waan akkasiitu jira. Kanaaf waan hundumtu haala biyyaa faana deema. Naannoo faana deema. Kanaaf qara zannaxi minaa baatu. Kabaganaanyaa sirbiskiiloo kasiiskiiloo piyaasa jira. Akkuma biyyaatti hin bulaa achitti jechuudha. Diriyaa faa fudhadhu uffadha. Wannaa keessa safara faa keessa diriyaa akka galee meeqa bitee baqa. Akkuma biyyaatti jechuudha. Sababni isaa waan hundaa akkuma biyyaatti bulan dirqama. Waan ta'ee. Irraftee kakuun qaata raftee. Kakuun raftee fayyoon immoo dulloomteetti waan ta'eef caammaa isaa wanti. Ani caammaa kaafa godhadhee jira. Iyyee dhigaa ganaa dhaga singilii waan ta'eef. Waan singarra garuu as keessa maalan godhadhee rabeessani. Iyyee! Haa dhala caammaa. Yoo na dhukkubsee booda irraa hin baasa. Caammaa silippari immoo kaawwattee jirti. Kana immoo amma afamaa wanti hidhumutti inarjii hidhumutti ittiin deemti.
yodadde demo karatti silip duratti badiyati amma haranna bitata namakan kutu to kunjuru haranna bitati namaku tafati namanya to mala to wana kase yero bahan kawatani bahu yero gala na furra ba sai harkatu tani gala benagara shi da bi ala tiki to kamarran filmi rat nagare himba gana ko kana wadani harkatu kawatani fa de mana ga makina sani bira gado kama makina kai satara jama kayyara daban yeyeno sai o furra ba yodad da hani de fi kufa barbadan furra ba sani aka biye kenya ta aka biye kenya ne aka dubai aka biye alatu da miya garo ya zim je kan piyasa ma ko manje be kama piyasa da piyasa da nyani wagasa da mu mali kana so dubai din dur piyasa da burger kan nyani wa ka ma gal tutti ga ma hoji prosesi ke to jamma be ol be tutti ka sha ne wa ga manan te baka gara de nya ne mo baka de mu da ta video rabna ya usani sakala da barati malile biye dalu waan biyya keetti ta'u yeroo laaltoomu sitti hin tolu isin gannaachi turte dhugaa rabbii qallaalii moo ani koo baadiyyaa roon ture jechuudha neetworkii sababa neetworkii sababa silkii meeqaf nu harkaa tabalaashee kunillee tabalaasheera malee jechuudha viidiyoo adda adda waraabuun barbaade baadiyyaa baay'ee namatti tola waanuma harmeeffaan godha waan akkasii waraabuun adda barbaade tokko kan eessa bakka jechuudha akka godha neetworkiin hin jiru maal inni gadhiisa yoo waraabe tagraamoo silkiin illee naaf akka viidiyoo babbaree waraabuu dhiidhe soo kanaaf jechuudha magaru online irra jirra fataanna baqa face to face idachu dawan hundumtu baqa wanna genye jirra magara basi qabatti yande jirra kiririchi gala kabi qabatama kiririchi asli qabanna mira timmoji namni jiru namne sahirire jaram basi madar daram yakka sirra kase namni jiru saati kana ganawa tute garu basuma areseron demi anetu demi qaba etko bayinem blasi geyochi ga namman jiren na kana zenna kana fa koye jafe mo koye jofe majira koye facce koye ja koye facce nani bayen mo safar kana be kana jolle biya koye facce jadam nani oyi surani jo asit kay oyi posote oyi yachul safar kana be koye simi na nje ya oyi safar kenya koye facce jadam je su ma shir je na kanu wotai ne galle manaf jenne magala ke setote baye rakisa da mani kirayini asgaru da mo akana kawata da dikko da mato laba kama ke dikko in ka canna kan baye damni anna baye da do safar bare da go a pinpin ne ko baye di wota da dara tun maga taxi in katta ta musi ge samu ka ke bar bananya de mu hukuman de mu kuman cin kukutu na kana fakkata ega turti gari sinyi fata video kan birati ni ma eh asar da ga mun nan ga da ke kun nguta kana gutu eh da ke kun nguta kana ga tisi ya jon ma san ni ke yi baye bare da galgala ni ta macca ta ni to baka sin fana hasu ni akam ta karaf ne kullu in be kun shi da tara ne gudu baye hasu ne wa ande galgala chu kuna sitiri ra maira na baka sitti baka hira genye ite da balle ba gutu ma kan matti nanu le alala oi e fi kotu tiken ni gasa kana sai jaji gana alvin sarago ya ki ki ka fi tan chi disle shi ko na tabi kot are dum na santi marku ba ti santi me leñu ሳንቲ ማርኩበት በተሻለ ሁለት ሰው ወይ ጉድ ፍዲ ኮት በቃ አንድ ትኬት ይቀራልባ ትኬት አንድ ይቀራል ወይ ጉጋ ፈታ ነው ጉጋ ፈታ ነው ባሲ ከሰ ሲዞር ቤት በኩል ነው ፀሐይ ፀሐይ ቤት ሲዞር በዚህ ነው
ወይ አዱን ረቆም ሀ ሲዞር በዚ ነው በዚ ጋር ነው ደም ባስ ከሰገለ ጭራ የጭቃማ በቃ